في بربايسوما برنوتا وغارتي هواسا في آدا هواسچا إبسو خيستين قبو أولانا أكتي إبسمي جرم برنوتي چمنين برنوتا غرغرا خيسرنا برنوتا هاراتين قنما أكا جروس إبسمي جرم إما خان إرتين أبراتا شومم وانكو بيفتقبا دقيفنو ديبنام Barnoonni og-artii gahee fi barbaachisummaan hawaasaa fi aadaa hawaasichaa ibsuu keessatti qabu olaanaadha. Hojiiwwan gurguddoon kun tamsaasa kallattii waltajjii garaagaraa, waraabbii sirbaa, sagantaa televezyiinii, qophii tiyaatiraa, dhimmoota hawaasummaa adda addaa, waltajjii miidhagsuu, gidduu gala bashannanaa, sirbaa fi shubbisaan bu'aawwan og-artiiti. Akkasumas og-artiin walitti dhufeenya keenya kan itti ibsinuu fi qaama jiruu fi jireenya hawaasaati. Faayi miidhaginni hawaasummaa kan itti ibsamu akkaataa itti oomishaman, itti dhiyeeffaman dabalatee beekumsaa fi kalaqa hawaasichaa waliin kan wal qabatedha. Bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Kooyyee Facceetti kan argamu mana barumsaa Kooyyee sadarkaa tokkoffaa keessattis barnoonni og-artii akka gosa barnootaa tokkootti kennamaa jira. Gosa barnoota og-artii keessatti wayitii darbe keessatti baranne wantoota garaagaraa kaasne turre miti. Isaanis immoo fakkeenyaaf kan akka sagalee muuziqaa yookiin riitimii muuziqaa jennee wantoonni kaasne hedduu isaanii jira. Wayitii darbe keessatti wantoonni baranne jechuudha. Namni tokko yeroo muuziqaa garaagaraa taphatu, artiistiin tokko yeroo muuziqaa garaagaraa taphatu bakka itti sagalee muuziqaa rukuttaan sagalee muuziqaa sagalee qabu isa barbaachisutti maal gochuu qaba jechuudha. Rukuttaa sagalee muuziqaa sana fayyadamaa jechuudha. Barsiisaa Dassaaleenyi Tulluu mana barumsaa Kooyyee sadarkaa tokkoffaatti barnoota og-artii barsiisu. Barnootichi waa'ee muuziqaawwan garaagaraa itti taphataman kan barsiisu rukuttaalee muuziqaa guutuu fi guutuu kan hin taanetti qooduun kan barsiisuudhas jedhu. Akkaataa muuziqaa garaagaraa jiru. Taphannaan muuziqaa kun immoo muuziqaan rukuttaalee adda addaa qabu jechaadha. Rukuttaaleen muuziqaan kun rukuttaalee guutuu fi rukuttaalee walakkaa akkasumas nuusa jennee qoqqoonnee kaa'uu ni dandeenya jechaadha. Rukuttaaleen muuziqaa kunis immoo fakkiiwwan adda addaa yookaan mallattoolee adda addaa qabu jechaadha. Rukuttaa muuziqaa guutuu keessatti rukuttaa 4 akka inni qabu bannee jira jechaadha. Kanaan dura barnoota keenya keessatti. Barnoonni muuziqaa kun fakkii si of jalaa qaba. Akkasuma taphannaa muuziqaas yookaan akkaataa muuziqaa ittiin taphannu ni jira jechaadha. Barattoonnis barnooticha haala gaarii ta'een hordofaa jiru. Barnootichi sadarkaa tokkoffaatti barattootaaaf kennamuun isaa immoo faayidaa hedduu qaba kan jedhan barsiisaa Dassaaleny. Barsiisonnis qophaa'ummaa guutuun barsiisaa jiru jedhu. Barattoonni keenya baay'inaan barnoota kana hubataa ni jiru jechaadha. Yaa barnoonni kun sadarkaa tokkoffaatti barachuun baay'ee faayidaa guddaa ni qabaata jechaadha. Faayidaan inni qabu tokko barattoonni keenya sochiidhaan waa agarsiisuudhaa fi barnoota kanas immoo karaa salphaa ta'e waa hubachuudhaa fi akkasuma taphannaa muuziqaa keessatti illee bakkeewwan adda addaatti gochoowwan adda addaa tokko yookaan aartiin tokko yeroo agarsiifamu barattoonni keenya baay'inaan miidiyaarraa yeroo ilaalanii akkasuma gocha kana barnoota keessatti yeroo garanii baratan immoo karaa salphaa ta'e hubatanii hojiirra oolchuu ni danda'u babal'isuus ni danda'ama jechaadha. Yaa qophaa'ummaan barsiisaa akkuma barnoota kana barnoota leenjii keessatti itti fudhate nuti barnoota kana itti gaafatamummaadhaan aadaa fi safuu yookaan akkaataa adda addaatiin mallattoolee adda addaatiin barattoonni keenya akkaataa isaan ittiin mul'isan akkaataa isaan gocha kana ittiin mul'isanii nuti waadaa gallee dhufnee barattoota kana barsiisuudhaa fi akkaataa dhimmi kun hojiirra ittiin ooluu fi gara fuulduraattis akkaataan ittiin babal'atu baay'inaan barsiisaa jira. Barattoonni keenyas kana hubatanii hojiirra kan oolchaa jiranii fi ittiin barachaa kan jiranidha jechaadha. Barsiisaan Ijaa Baatuunis mana barumsaa Kooyyee sadarkaa tokkoffaatti barnoota og-artii barsiisu. Lammiin tokko hawaasa keessa jiraatu keessatti aadaa ofiisaa guddisuu fi meeshaalee muuziqaatti gargaaramuun haala jiruu fi jireenya kan itti ibsatanidhas jedhu. Og-artiin amala barataa jirutti gahee olaanaa qabu immoo shoora olaanaa qaba jennee fudhachuu dandeenya. Innis fakkeenyaaf barataan tokko yookiin immoo barnoota keessatti gosa barnoota garaagaraa leenji'uu danda'a, gosa barnoota garaagaraa baratee bahuu danda'a. Og-artiin gosoota barnoota kana keessaa tokko ta'ee lammiin tokko hawaasa isaa keessatti wantoota inni calaqqisiisutu jiraachuudha. Fakkeenyaaf duudhaa hawaasaa, aadaa hawaasaa kana gama muuziqaatiin agarsiisuu danda'a jechuudha. Yeroo hedduu arguu dandeenya nutis. Bakka bu'aa itti aanaa mana barumsaa Kooyyee sadarkaa tokkoffaa kan ta'an barsiisaa Abbiyyuu Moosaa'ee barnoonni og-artii mana barumsaa isaanii keessatti sagantaa lamaan afaan Oromoo fi afaan Amaaraan kennamaa jiraachuu himuun barnootichi dandeettii ofii dagaagfachuun hirkattummaa jalaa bahuuf kan gargaarudhas jedhu. Barnoonni bara kana kutaa lamaan geggeessina, kutaa afaan Amaaraatii fi kutaa afaan Oromootiin. Namni barnoota og-artii baratu dandeettii isaas utuma baratu ogummaa qabu dagaagfatanii adeema. Eeggantummaa jalaa bahee jechuudha. Ogummaa kalaqanii qabaata. Gosa muuziqaatiin dandeettii isaanii akka guddatu ni ta'a. Dandeettii isaa barumsa barachaa biddeena itti nyaatan hojii uummatanii barachuudhaan dandeettii isaanii jabeeffataa wantoota adda addaa naannootti kan argan keessa isaanii kan jiru alaqa adda addaa hojjetanii ittiin jiraachaa barachuu ni danda'u jechuudha. Barsiisonnis fedhii guddaa fi qophaa'ummaa guutuun barnooticha barsiisaa jiraachuus barsiisaa Abbiyyuun himu. Barsiisonni gaafa barsiisan baay'ee haaraa hin ta'u. Leenjiis fudhataniiru. Og-artii lattee ni beeku kana duriyyuu ni beeku boodinata addaan citee ture malee. Kanaaf barsiisonni kana barsiisan dammaqinaan ni barsiisu. Akkuma uummata tokkotti fudhatanii karooratti baasanii hubannoo dandeettii barattootaa jabeeffachuudhaan wantoota haaraa kana dandeettii barataa keessa buusuudhaaf qophii isaanii baay'ee gaariidha. Amma ammaatti rakkoon nu quunname jiru gama kanaatiin.